السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سكنتاتنا سكنتا ديرا بكم سا ولانا باهرة بمي علي ماياتي وجين تايسا تره أكما تفجرة أمان وركب بيتن هنگم تقرر بيت وسينا إسا. Ammaan urgaa silaahoo gurri jaarsa duriin hiriyaa jedhanii oduu isaa waan irraa dhagaye jecha ammaan warra heraati jechuun ni dhagaye. Qaceellootti waa'ee heraa tana qaceellootti haasawa oduun tokkollee nuti deemtu ammaan irraa deemtee jecha dhagaye. Ammoo inni seenaa isaa akkatti argameetu jiraa jedhan. Gaafuma duraa ammaan urkoon ilmaan qabu keessaa yeroo laaleeti hoggaa laalu ammaan yeroo ilmaan kiyya kun faayidaa waan qabanii akkamittiin hayyoo argachuu qaba jedheeti nuur seenaa isaa tana jala deemee jedhan. Sanii duuba walgahii keessa taa'ee dhufe. Tole. Hoggaa walgahii keessa taa'ee dhufe eenyu dhufee himaa jeen biyya hunda waliin baase. Himaa jeen achirra kaa guyyaa sadii oolan. Hoggaa oolanii galgala kana gallakkisee kaa mana hunda jala dhaqaa caqasaa jeen biyya gallakkisee. Tole. Mana hunda jala dhaqanii tuuba jaartiin hayi rabbumaa si baasa hayi ni haqa. Si dhufe maan ji'iniini jetteen. Hoggaasanii si dhufee yoo si dhufellee sodaatte nammoo garaan jiidhaatu dhufee haa ji'inii jette. Isin akkas jennaan kaa ganama hoggaa dhufan kaa nammoo garaan isin keessa jiidhaatiin dhufee jeen. Keessa jiidhaa dhufee jeen. Namni garaan jiidhaa kun hanga ammaan duraatu hin dubbanne nama waan kanarraa dhageesse himi jeeti. Achi baasee hidhaa jee. Hoggaasii duuba jaartuma xiyyaarraa hin dhaga'ee jaartuma xiyyaa akkas jisheeti. Duraanuu gaa ganda qoratee jaartii akkas jettu dhaga'anii jiraniimi. Sanii gaa duuba hoggaa akkas jedhan jaartiin tee garaa qabdii jeen. Garaa qabdi. Yoo intala dhalte naa kanni jeen. Egaa yoo rabbiin intala dhalchiise uma siifin kan nan jenne. Halkanuma edanaa cimmuun itti qayi intala dhali qa. Hoggaa intala dhalte aboo namni gumaata warra soddaa kiyyaa qoromsa siileen naan dhaqin nan laalle jeen huume hundaanuu. Huume fuudhee ka mooraa achi ijaaranii qoromsa siilee achi walitti qaban. Biyyoon kaa hoggaa dhalatte kaa aanan kana dhugaatuma takkuma guddattee dubra taate. Akkasitti duuba hayyummaa haadhaarraan wanni nuur caamma dhale. Caamma akkasitti rabbiin caamma kanneefi caamma biyya hundatti dhaga'amee seenaa isaa akkanatti dhageenya oduu. Hayyuu heeraati jechuudha. Hayyuu heeraati. Hayyuu heeraati. Hordoftoota keenya seenaa caammaan nurra hanga takka gabaabsinee abbaa keenya abbaa heeraati wajjin akkaataatti caammaan nurra argamee fi nurra akkamitti caammaan nurra argate hajoo namoota hin beekneefis ibsa wallaa isiniif taayannee yaanna. Inshaallah gaa mata duree waa'ee seenaa caammaa nurra bifa bal'aan qabannee kan walitti dachaanu ta'a. Qondaala jechuun maal isa? Qondaala jechuun jiraa lammiiti. Tole. Lammii dhala. Garaa haadha dhala. Qondaala lammii dhalaa jedha. Garaanni qondaalummaan lammiin dhalte dhaalaan hin deemu. Tole. Lammiin kanuma garaanni immoo qabeenya wannaatiin ni dhaalama. Qondaalli hin dhaalamu abbaarraa hin dhaalatu. Gosumaa dhala gizee hundaa'u. Hoggaa qondaalli kun deemes osuma qondaala kanaan awwaalle qondaala fi kabiraa kan bakka buufatan gosi taasisa sirriitti. Qondaala jechuun damiina lammii dhalootaati. Lammumaa dhalama. Hoggaa inni san deemus
الدنيا رديموس لمو ما كبيرة والقيد على مالي لمو مرة أركب يجو كندالهم أباخية دمينة تري أنيس دمينة تو أنا انتهت سن انتهت يو بيكم سيسا ربين بيخا كسا ربين إسا خيسا باس لمين ديبتي أما إسا سن لما دلالوني دنديس المساسا مالي أباخية دمينة وي كلا وي روسات وي وري إني وري أيه كندالهم ما انت لميتي لمي دلا كندال قندالو خني جهين هجيسا ها مالزا ga'ee hojii isaa inni tajaajilaa lammiiti jechuudha qondaala jechuudha. أيه Tajaajilaan lammii tana gizee hundaa'u tajaajiluudhaaf namni yoo waa ta'e yoo du'e akka gartee waan ifii du'eetti du'a namaa tanaas lallabata lammii isa jeeftatanitti aboo akkamiin itti du'e akkanattiin du'e akkanattiin du'e malee namaan narraa du'e hin jiru. أكنتين ديوجا Akkanattiin du'e heeraa alattiin du'e heera malee na godhe wanti kun gartee akkanaa wajjin isin afran hambaa akkasin na arkaa jedha. وقوم هيمتو Ogguma himatu. إف قد هيمت If godhee himatu. Tuqaan lammii isaa tuqaa isaati. Akka ija isaatti laal akka ija teetiin nu laali. Akka ija takkaan nu laali. Yoo inninis guyyuma filatan saniis ni kakachiisan. Jiraan ka lammiiti. Kammoo lammii hoggaa ta'u ka lammii hundaati jedhani. Jiraan ka hundaati. Dhiigummaan namaa tokkollee kan naqamee bira qotuu hin danda'u. Yoo dhiiguma feetellee ka abbaan bira hin jirre feete haa taatu waanuma banii aadam ta'e dhiiga sana ol qabeetuma lammii isaatti barbaadu malee jiraan dhiiga xabaqaan taane warraa qofaaf hin deemu jiraan ka hundaati. Yooniin nama kana addaan fiile rabbiin uummata keessaan haa filu jedhee kakata irbuun torba olii ta torba gadii tan na haa waraantu jedhee akkasi kafatee hogguma dura guyyuma filanuu akkas jedheetti kakatee akkasuma deemuu qaba jechuudha. Akkasitti hin deemne immoo irbuun san irraan turtu hogguma sanii maysiti karaarra. قندالني مال دام تمه Yaa qondaallan dhugaadha qondaallan bakka dubbii tan na yaadachiifte yaa qondaallan lammiidha. Kanuma lammiitii jedhee qondaala ta'ee gartee lammuma ofiitiif falmu. Lammii teetiif falamnaan kasaarte qondaallan si dura dabre harki warra gartee haqarraa maqe akka ilmoon isaa takka illeenuu hayyuun keessan dhufin ni garte alangaa fixu rabbi nun godhiin waggaa dura filamu. Alangaa fidu rabbi nu haa godhu jedhanii akkasif filaman akkasii eebbifti lammiillee yaa qondaallan warruma fiitiif shanyuma fiitiif jecha gartee bakkayyuu haaqisu ifin dhaamseen kan hadaraa kanaan qondaallan lammii cufaati dhaamaa dhaamsi qiyya kan. خبيمتو تردتو خينيا ولانا باهيرا باخينيا مومي علي ماياتي وجين غافلي غرغرا خانتا إسا جرو غياران تنا ولا ما كان دغول ميسا سينا چامان رو غباب سيني جل قبر كافني دامسا قندالني تي سبان كينيا ولانا نبان هيرا دام لما كان غول بنا سغنتا خينيا مالف akka isin dheeratee isin goone hanga daqiiqaa 10 itti gabaabsuudhaaf yaalii goona waa lama sadii yoo guyyaarraa isin dhiyeessin waan guddoodha hajoo fi umarrammee abbaan keenya abbaan heeraa olaanaan abbaa heeraa waan qabu dhaamsa isaatiin adda baana. Inni kun addunyaa tanarraa galuuf ta'a. Har'a jirra malee boru jiraachuu hin dandeenyu. Edan inni bullaa nuti hin beeku. Fuula rabbii namuu dhaquuf ta'a. Haquma qabadhaa heera jechuun haqa. Haqumarra deemaa malee haqaa ala yoo qadeemtan taate borutti gaafatamtanii haqarra rabbi isin haatiisu nullee hanga jirru haqarra rabbi nu haatiisu. Haqa malee rabbiin waan biraa nu dubbisinii haquma dubbadhaa jechuun dhaama. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa guyyaa irraan tanaa olaanaa abbaa heeraati wajjin mata duree keenya gabaabaa waa'ee heeraa irratti taasisaa turre asii goolabna kutaa biraatiin hanga walitti dachaanutti wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.